qolotti naasindee arge ittamu afayna tana wajjini maaf nyaata kaayina wajjini itti siimani immoo qamadiitti yaafte akaayii qamadii maalirratti akaa'u maalini hojiirartaay sorry akaayii qamadii indee akkatti inni minyeessu gaawaa qamat bashaarratti akaa'uuni yoon akkatti inni wal qixxeessu siniin jala gaa nagaan gooftaa siniif haa baay'atu qumamuudha hin argine reefu na arga kan viidiyoo waraabu akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa kootii isiniin jala bolota kan kiyyaa warroonni maatii kiyyan ta'anii sabskiraayib gochuudhaan gara maatii kootti dabalamaa warri maatii koo taatan immoo laayik sheer gixxum gochuudhaanii na jajjabeessaa koomentii isa buum godhee dhoosu barreessuudhaan na jajjabeessaa bakka dadhabina koonatti maa bakka jabina koos immoo laa sirriitti daddabalaa tonatti maan isiniin jedhama eegaa uummanni keenya uummanni Itoophiyaa waati daddabalanii yoo jajjabeessaa kana jaallata mitiiree waan akkasiiti waan na gorsuu qabdan immoo na gorsaan isiniin jara boloota kiyya akaayii maxbashaatti akaa'uun akkatti inni minyaa'u waaqiifu kanan jaalladha malee eeleen hin qaba eeleen qabdu kun maxbashaatti akoofti naan jedhina kunoo qaba eelee inna maaliif sababiin ati akkanatti akooftu yoo naan jettan immoo toora koomentii jalatti na gaafadha seenuu kootu sinfitteen dhageeffate daa'ima xinnoolee tokkodha nama marasti silaa ka bishaate akkatti namatti tolu bareede suudha dhugaa dubbachuudhaaf waliin gatuu iwaxxaa gabbaa jedhu miti iwaxxaa gabbatu waan akkasiitii namna kaayii qamadii nyaachuu barbaadan immoo nutti ma'a akaayina si'ochi ispoonsara isinii erga achumarratti na akkanan isiniin jala qimamoota bunas immoo goottaa dhugaan isiniin jedha bunnaa nuun xuxxuu buni danfeeraa buna goottaa dhugaan isiniin jedha bunni danfaa jira isiniin jedha moo danfeera isiniin jedha yee haadhee beluu haadhee beluu haadha keenaafi ati beluu maqaa qabdi maanni ati immoo maanni maqaan isi taa'i goottaa buna dhugaamee anaaf haftee bichaa waan ta'eef jechuudha sinii kun intinidha saarbisiidhuma siniitii hirkabootii kiyyaati hirkabootii kiyya kanaati jechuudha anaaf haftee waan ta'eef sinii hundumaa xureessuun faayidaa hin qabu jechuudha faayidaa hin qabu hirkabootii hundumaa yeroo buuftutti facaafamee akkasumatti reerrameyaa kanaaf jechanii
asirratti buna buusaa jira waan hundaafiyyuu buna lammaffaadha waan ta'eef koottaa too dhugaa ishii madam qimamoch buna jabana elaasayyuu moo qamisii uffadhee sini danfisaadhaaf surree uffadheen akka madaamitti sini danfisaa jira seetani yaate abtaamuko ittaamuko ishii jedhu jirarta inni yeroo hojjetu sillee namallee quban qabu hojii isaa sana malee jechuudha ila ixaanadha yaa waaqnuu tolii jennaan kadhannaa waaqni nu jedha durumaanii ixaana irratti miti kan waaqni kadhatamu qame intii tokko as fudhadheen irra kaawwadha kunne jedhis diraara aadana boqoske akaayi bilu akaayi bilu daba ittaamuko akaayi nyaattu kota ada yo singatenya duzum tishin dingata dem sunnama na irran fotun shin jara balata kuya kota ilama kiti wal qixxatte ka matbasharati akawada gafa galtani shi ila warri biye galtani to biya urmati debisan imma kai qamadi dheedhisa furadha deema to matbasharati dhuga kat zana haje de ka muwaq argitani wal qixxaate tongu batii maala son ta'in nu bilu namni waldaa koo beekuu barbaadan immoo kana waldaan kiyya bifiratti laxxafadhe fee waan jedhu agarsiisan bari 2015 bara ija godhachuuti jedha nu laalladha bari 2015 bara ija godhachuuti amaaliif sadarkaa mootummaa kan dhiise waaqa tiksi wangeela kana amma isaa argama jettaan isaayyaas lakkoofsa boqonnaa 27 lakkoofsa 6 keessa argattu abbaan hafuuraa immoo magarsaadha kun faarfataa magarsaan beektuuni isadha wala asitanii yaa gooftaa yesus dawa kootu taa'e nyaat ilkaan sawaa tokko nyaat waan akkana kana nyaatu ilkaan maaliif laaftee qaba ittaamuko jettaan nani nama buusa keessummoota kota buna dhugaan isiniin jira ilaa warra harki keessa mana madaamitti addaate kun ilakkatti babbareedu kun gaafa galtan kun anuma koo kana fakkaata ishee maal harki ishee kun maa gurraachuuf tekketti nuti abarrash leeqa akkatti hin beeknaayi
harkishii kun faa akka inni bareedu shaxxee wayiin turre yoo warriyattani. Gaafa Itoophiyaa foolii Itoophiyaa fuutanii miti re'aafte foolii Itoophiyaa fuutanii oodhu qaba. Maal lamaan jedhure? Galatoomii jaartii koo akka jedhu kaa'e maal jedhu? Galatoomii haadha manaa koo jedhu. Galata irraa naaf ijaarsa koon jedhaan immoo waan akkasiiti. Buna kun olaala oodha kottaa dhuga. Buna dhugaa. Basma'aan. Indeet abbaatu እንደሚጣፍጥ akkatti inni mi'aawu. Maloo dhiisi. Akaayii kana naaf hin caalu garuu bunne. Dhugaa dursuu tokko iyyuu yaadeedhaan sababa konneeshiniitiin hin dhabeen taa'aadha malee. Maal jecha kana baabaa koo? Ittaamu koo. Maal jechuun danda'u konneeshin? Ittaamiyyee koo. Maaliifin akkatti jedhe qabeektu? Baabaa koo quba keessa qabme ittaamu koo. Maal quba keessa qabbi kaa? Nan laala. Akka ishiin bareeddu qubni isaas hin agarre. Otoo isaan akkanni. Maaf hin mul'anne yoo naan jettan immoo viidiyoo kunis garagarte. Injiniidha. Halagaan namni ta'e wayii otoo si wajjin waaree koo lafallafu oduu koo. Imman fuudhee nyaadha. Imman guuradhee nyaadha. Dur dhoqee keessa guuree nyaamatu gootaadha. Maal nyaattee beektu? Duratti moo? Yeroo ijoollummaa moo? Maal nama godhu? Yeroo ijoollummaa mee namni ijoollummaa keessatti saalfanne jechuudha. Waan gootan hundumaa natti himaa. Yeroo ijoollummaa akaayii naaqii cimee jenna ijoollee siin kadhannaa ijoolleenis nu kadhatti. Gannamiyaanis lafaa dibbin kan eeguurree nyaannaa of tuulummaa kan hin qabne ijoollummaa koo dammaa fi aannan koo. Deebitee dhumtu waaqa. Yaabdee koo. Ittaamu koo. Bosonqee fi waan ittiin taphata wayii naa guurimee nan taphadha. Bosonqee?